Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota jaallatamtoota Fuwaad Shoo jalatti argamtan. Nageenyi kiyya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan irratti isin biraa ga'u warra viidiyoo kana dhaggeeffattan mara keessan jechuudha. Isinin jaalladha isiniin kabaja akkuma isin na barbaaddanu anillee isinuma barbaada jechuudha. Eeyyeen Warri chaanaala keenyaaf haaraa taatan viidiyoo kana dhaggeeffattan haala kanaan subscribe godhachuudhaan maatii jaalalaa ta'aa, maatii dhugaa baaftuullee ta'aa jechuun barbaada. Maatii bashannanaallee ta'aa. Eeyyeen itti aansuudhaan warri viidiyoo kana dhaggeeffattan hundi keessanuu immoo laayikii tuquu hin dagatinaa akka nu jabaannuuf jechuudha. Akkam jirtu jecha kaameeraan keenya qoratee waa hunda isaa irra gahatee dhufee jira jechuudha. Kunoo akkuma asirratti argitanu obboleessa keenya jaallatamaa fi kabajamaa egaa beekamaadha. Artist artistii miti maqaan isaanii aktiivist jechuudha. Aktiivist obbo Mahammad Aljaziiraati jechuudha. Asitti kaameraan keenya kan to'ate jechuudha. Har'a immoo gara Dubaayitti to'annoo jala oolchuun akkuma itti fufetti jechuudha. Waa'ee kaameraan too'achuu isaa irratti Maammad Aljaziiraan yaada kennee ture. Mee yaada inni kenne isin daawwachiisa. Mee asuma irratti ilaalaa deebi'aa mee. Ani kan na ajaa'ibu yookaan immoo kan gaaffii natti ta'u warri Dubaay kuni maaliif mormu? Maaliifiyyuu isa bara 1992ti, isa bara bara 1998ti, isa bara Jaanooyii maaliif jedhu yeroo waa yeroo too'ataman jechuudha. An gaafii natti ta'a Oromoo kiyya jechuudha. Maaliif morma namni? Eh? Fakkeenyaaf obboleessi keenya tokkos dheengadda jechuudha kan gara obbo gara Dubaay imalan jechuudha. Barreeffama kana ani barreesse yeroo bara bara sanan barreesse bara sanan barreessedha waan akkasiitiin akka miidiyaa irratti dhiifama gaafataa jiranu kaameraan keenyas to'annoo jala akka oolfate ragaan hin dubbata jechuudha. Haa ta'u malee Maammad Aljaziiraan illee maali maammee koo maali adaraa maali? Maali waan akkanaa daasin? Yaa Rabbi! Yaa Waaqa koo eenyuun nama guddaadha jenna jarana mee dhag mee isinumti deebii kana isinan gaafadha. Mee eenyunni nama guddaadha jenna mee bee. Ani na ajaa'ibe bar. Yeroo baay'ee soba jerri taa'anii achirra taa'anii soba nu sirriittan beeka. Yeroo baay'ee ani hudhan qabaam. Wallaahi jera maqaa rabbiitiin nagadatanus jechuudha. Kan akka kana fakkeenyaaf kan akka Hamzaa Jimmaa jechuudha. Yeroo jarri of tuulanii miidiyaarra taa'anii nama guddaa of fakkeessanu bar. An sirriitti waan an jara beekuuf an hudha jara qaba. Jaalladhee seetu isin obbo Nayimaar Fawaa kun. An jaalladhee hudha jaran qabu jechuudha. Soba nan beeka. Isa namni fakkeessu nan beeka jechuudha. Isa namni nama gaarii miidiyaa irratti of fakkeessu waan an beekuuf jechuudha. An nama gaarummaa kootiif jecha isiniif hin dubbadhu jechuudha gaafa miidiyaarra ta'u. Dhugaarra taa'ee danfeetan aariidhaan wallaahi sukkaara koo dhibba of galcheetan jechuudha. Maraadheetan aareetan gabbayee dubbadha malee nama gaarii of taasisuudhaaf isin nama gaariidha hoo isin nama akkana hoo namni naa jaallatu jedhee soba soba dhugaa hin godhu jechuudha. Du'ee lafa ta'a malee jechuudha. Jara akkanaa kana yee maamme koo mee yeroo baay'ee baga juma'aa geessanii baga juma'aa geessaniidhaan kaa yeroo baay'ee miidiyaa irratti akkuma daawwannu jechuudha. Mee mee isinin agarsiisa. Maamme koo maal akkam akkamii dubbiin kun akkam akkamii dubbichi? Maali kun hin jedhe maamme koo maal adaraa maal? Maa isin nama guddaa miti sila? Namni guddaan maali intala isa boottii kana isaa fuutee ammatte saniyyuu maali intalichi boottii fayyaadha hoo? Eh? Yaa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. Kun kun narratti kufnaan assalaamu alaikum an du'eeraam. Na too'ateera jechuun. Kun du'e. Maal maame koo inni nuyyuu kun maal akkitti hammatan hin jiru booyyeedhaan talichi. Hawlillah hawlillah. Dhugaa rabbii taana Mahammad Aljaziiraa jechuun ati nama guddaadha jennaa yeroo baay'ee Jumaa Mubaarak Ustaaz maal jettan kun jaraan afichaa asin jedhan jara keenya. Indee koo dheengadda kun amma immoo gabbaanii maali maamme too'atamtee hoo jennaanii akkamitti too'atama maammeeni kuni kan waan waggaa bara kudha bara meeqa naan jedhe boo uleetti ishii uleetti ishii meeqa jedhe bara 2017 jedhee poostate wuy maal addii kana maal sobdan isaayyuu immoo lama hin sobinaa isin. Maa warri Dubaayii kun immoo keessan isa bara jaanoo wanti hundi inni kaleessa dhungatame isuma bara jaanoo dhungattan jechuudha. Bara 1991 2 3 84 dhungattan jechuudha. Inni kun maal jechuudha hin jedhe malee. Mee suuraa akkamitti wajjin kaatan adaraa? Mee mee kam kana kanatti ammattee moo maani? Intala ishee jala galuu boo nyaachuufi moo intala ishee? Wuy! Auzu billaahi mina shayxaani rajiim. Maaliidha kun jarana? Istaayilii jedhan wal hammatanii isa kaan sana jechuudha. Jechuun yeroo egaa wal nyaatanii kaannu jechuudha. Isiin kun egaa yeroo adda baamu natti fakkaata. Akka ilaaleetti akkan kaameeraa koorraa funaannadhetti isiin kun yeroo adda bahuudhaaf ka'anu keessa. Yeroo laalu yeroo nagaatti jedhamu isaanis egaa gara mana hojii isaaniitti deebi'uudha yeroo ka'anuyyuu to'atamanii jechuudha. Ee kan to'atamanii akkanatti suuraa wajjin kaa'amee seenoodhaan jechuudha. Seenoo jechuun ee seenoo jechuun egaa nagattee deemaa jirtaa kaa isin jaaladha yeroo waliin jedhamu sana jechuudha. Abbo gaa bofuwaan Neeymaar kaameraan isaanii adagaa ta'eera yaa biyya. Ofirraa eeggadha ofirraa eeggadha. Ofirraa eeggadha ofirraa eeggadha. Isa dhumaati jechuudha. Kanaafuu maammee koo maal nama guddaadha hoo isin. Yeroo yeroo uummanni jechuudhaan akkana fakkeessu hin jaalladhu jechuudha. Yeroo na tirribee Jumaa Mubaarak jedhee dawrii uffatee sobu kana dhuguma seena. Maammeen dheen gadda jechuudha. Abdii Geetaachoo achi dhaqee naan jechuudha. Shamarran wajjin footoo ka'ee naan jechuudha. Maamad Aljaziiraan. Maal jedhee poostate poostii isaa argitanitu miti. Shamarran kun jedhe. Shamarran kuni fuuluma haaraa yeroo argiteyyuu maal jetti jedhee qeeqeeraam dubbittii wal tuqaniiru jechuudha. Kanaafuu walitti muddaaru. Kanaafiyyuu Abiyyi maaliif Abdiin maqaa Abiyyi dubbateedha wanti jedhamee dubbatamaaruu fi hinaaffaan kanuma jirti jechuudha dubbiin jechuudha. Kaameeraa keenya isin lamaanittuu jirti waan ta'eef iyyuu keessatti beekna nuti jechuudha. Eh? Himaa meeqoo adaraa maal ijoollee jaarraa buusuun kun nama guddaadha. Maa isaan intala isa booyyee kana isaa fidde moo? Ajaa'iba jarana. Maal namni yooma bicuu wayiillee nama ta'u maalan kee kun inni roottoon kun. Yaa kaameeraa keenya kanaa. Eeyyeni Oromoo kiyya warri afaan kiyya dhageessanu marti keessan baganaa jiraattan jedha warri haaraa dhuftan haala kanaan sabiskiraayib godhachuudhaan maatii keenya ta'a maatii kaameeraa keenyaallee ta'uu ni dandeessu jechuudha. Eeyyen waliifillee daddabarsaa sheer gochuudhaan nu jabeessaa jenna. Egaa yeroo keessaa baatanu laayikii isa kana fuudhaatii gixxim እንደዚህ እንደዚህ አድርጉ በቃ እንደዚህ በእጅ ሳይሆን በእንደዚህ እንደዚህ ግቡ በቃ እሺ ጀለሶቼ jedhaatii halkan gaarii isin jaalladhaa isiniin kabaja warri yaada qabdan toora kanaan nu qunnamuu dandeessu kunoo waan kaameraan to'atus nu biraan ga'uu dandeessu waan ta'eef waan dhugaa irratti hundaa'e jechuudha. Waasaappiin keenya kunoo asirra ni jira kanneen feesbuukiin keenya asirra ni jira argattu jechuudha. Halkan gaarii.